OM ini dat kami sa atin eh. Bila na siya kalita, ana siya pitman naman tayo patim. O doon ka na, border the house of now. Siya kalita, ana siya doon tura na biltigin na para tayo university ra bukong nakbay mati isabi na jiru at GSM. Pura na wali ni Ethiopia of Marisa sa ang formata barbado of Jadson Mang Kenya abdot si sa rajadan. O kaysa siyasa, Dr. Awal Alok na imamar tukendese. Kutale Oromia gara-gara ke setin afire bicha mate odun kun gabab binani sinif diata biyota bara kumala mafi dikdami toko kesa gaga mana mo maulana ke sumesan kesa Ethiopian takatau abani motu motu gam to mani ifom sem seraj sabafu ang inde fate kabam Hongga na Ethiopia fi Somalia ke sa tibura tebu gota furta masi yad dola mile mile ona tate je chun abban international risk komite ipsem. La mile lor mo biye Somali land fi sura ribe ajratan serba mo mirga na mo mahama fsaat ilam neji rajadan balin o duka na faiza ilia strip tima. Amat ji kura sa ji bar kola ma fi dikta mila ma kon ma toto duka nyar na tim gutu na duka nyar akun o tim siraj sabah fitar sinda basa. Biye ke safi biya lati tani Oromia Media Network ordofa kan jirtana kam jirtan kam jamto ta dawo to Oromia Media Network odo sin timan sra isabatim godina shawalita ana qobiti waran belzigna bazkana ibdan gobon hawasa mantin adda qodo shiratata jiraachon himamem qellem wallagana anfillo fi shawalita jaldutti ajjechan so kanesan warana pipitin rawota mejram gabasa dabalata muhammad fantalle tokendesem Gudina shawalita ana chobi ke sachi dulli warana blusum mormo maka balle sufguda muhammad e jiracho jiracho niman. Urani bil tigina ana chobi ke sachi mgafa amaji kura tokko barkona mafi digda milama bataskana medani alami biddan gubun wabotu gubeja chun hawasa amantan kode wali tibu so shirat ata jiracho jiracho nisatilan. Urani bil tigina ana chobi ke sachi gafa amaji kura tokko barkona mafi digda milama bataskana medani alami biddan gubun shana itu gubeja chun hawasa amantan kode wali tibu so shirat ata jiracho jiracho nisatilan. Kutale oromia hunda ke sachi urani bil tigina humna kabu hundan maka warana blusuma ormo kul kul lesne jadun dula gudda bane jiracho da madden kanipsan. Gama beratin amaji kura toko berkona mafi dik dami lama di horom ya kudina ke lam wala gana amfilo magala agar jeda baka gaba kami saja na mutsim uran ni bil tegena duka so materati banin abba warra fiat awarra da balati na mota kura shani ol hala su kan nesan aje se jiracu ode fan non o emmeni dak kabina mul isam uran ni bil tegena uran bil summa orom o tifi so ciu matatin in jifata mewan jiruf in jifata mu isani kana gara da bersuf olola makabal lesia dadak indesun media lesin na bil tegena disanin faca surat tergamam taten amma ji ko tokko bar kala mafi dik dami lama mushawali ta qobiti waran bil tigna rawote kana kan raga bawdam akka ummanim sababa amantin walit bu ufim waran bil summa urmo maqabal le suf qobiti man amanta ortodoksi madani alam mesha warana gudda marfi jada mu fayyadamun barbade sun akka wan waran bil summa urmo go chakna rawote tfakke sun lolak inda ale listo ta bil tigna tin gegge sajru jechun madden ormia media network teman ode sabirote inshawalita ana jallu turan pp barata university rabu qonnaf baye mati sabra jiro jesem barata abraham badada university mizan tp tibrata mumme engineering yo gato ko fayutum barum so gato ko fatum re bokonnaf gar mati satchim ana jallu tdbm baratan kun oso na ga mati sa gar gara jiro ilalcha siyasa falla bil tigna te qabda jechun ana jallu gand oso le jedamu trasa sanat jefemim barata abraham badada kan ajefemim university ragale torban tokko songutin gafa majji kura tokko barakwala mafi dik dami lama akate madden himani jiru kutale oromia gara gara ke satti hida fi re bicha dabalate daran adda adda humno ta tika motu matina wasana garra tira wata majiru cime tv tijram magala wada fi asabot ke satti makashane jiru injira tonira kwamtu ke summe sa tijram naima umar dabalata kaptim
kutaalee oromiyaa garagaraa keessatti hidhaa fi reebicha dabalatee dararaan adda addaa humnoota tikaa mootummaatiin hawaasa nagaa irratti raawwatamu cimee itti fufee jira. Baha oromiyaa magaalaa Awwadaay, Harar, Dirree Dhawaa, Asaboot, Arsii, Aanaa, Suudee, magaalaa Darrabbaa fi aanotaa fi magaalota hafan biroo keessatti maqaa baa'oo shanee jehuun uummanni hidhaa fi rakkoo garagaraatiif saaxilamaa jiraachuu jiraattonni oromiyaa miidiyaa neetworkitti himatu. Magaalaa Awwadaay keessatti poolisiin idilee fi caasaan gandaa guyyaa hawaasa walgahii yaamanii shaneetu isin keessa jira baasaa jechuun doorsisu. Halkan ammoo dargaggoota daandii irraa funaananii hidhaa kan jiran yoo ta'u, walumaa galatti dargaggoonni yeroo ammaa waajjira poolisii magaalaa Awwadaay keessatti argaman gara namoota 30 olii ta'u jiraataan magaalaa Awwadaay tokko ibsee jira. Kana malees inshuraansii fayyaa haaromsaa jaanii qarshii 55 mataa mataatti hawaasarraa guuraa jiran ja'a. Namni kun akkasuma aanaa mi'eessoo magaalaa Asaboot keessatti qeerroowwan gammachuu hidhaa bahuu hidhamtoota siyaasaa dhageessifachuuf ba'an hedduun hidhamu maddeen ifoomsanii jiru. Asaboot irraa qeerroowwan humnoota tikaan butamanii magaalaa mi'eessootti hidhaman keessa kanneen maqaan isaanii nu dhaqqabee Iliyaas Aliyyii Shidee, Adinaan Barrikkoo, Maadii Aadam Ibroo fi Idirisoo Kadiir kan jedhamanidha. Hidhaa hiikamuu hidhamtoota siyaasaa ilaalchisee Oromiyaa iddoowwan garagaraatti namoonni hedduun karaa adda addaatiin gammachuu isaanii ibsataa turuun ni yaadatama. Sirni bilisiginnaa maqaa shanee barbadeessuu jedhuun karoora haaraa baafatee socho'aa akka jiru barruun sirnicha harkaa miliqee bahee saaxileeti jira. Diinagdeen biyyattii bututee sirnichi hanqina baajataa isa mudatee raafamaa jiraachuus barruu iccitii kana keessatti tuqameeti jira. Dhiibbaa keessaa fi alaatiin muddama guddaa keessa kan seeni sirna bilisiginnaa maqaa shanee barbadeessuu jedhuun karoora duula haaraa uummata jumlaan dararuu fi buqqisuu baafatee socho'aa akka jiruun barruun karoora iccitii sirnichaa miliqee Oromiyaa miidiyaa neetworkii dhaqqabee saaxileeti jira. Mata duree qabxiilee ijoo hoggansi irratti waliif galuu qabu jedhuun qajeelfama hojii haala yeroo irratti hoggantoota sadarkaa naannoo Oromiyaatiif kan darbe barruun iccitii kun naannoo Oromiyaa keessatti hojiin nageenyaa fi siyaasaa guutumattiin sirnicha harkaa bahaa akka jiru kan kaasudha. Gaachana sirna keenyaa cimsuun hojii keenya keessatti hirmaannaa olaanaa akka taasisu gochuu qabna kan jedhu barruun iccitii miliqeem Oromiyaa miidiyaa neetworkii harke gale kun kanas galmaan ga'uuf deeggartoota faayidaa adda addaatiin ijaaranii walirratti bobbaasuu fi uummanni akka wal saaxilu hojjetu qabna jedha. Dabalataanis qaamolee nageenyaa leenjisuun cimsuun gootumsuu fi hidhachiisuun oopereeshinii hojjechuun sochii waraanni bilisummaa Oromoo taasisaa jiru bakka hundatti dhaabsuu qabna jechuun karoora akka haaraatti bahe kanam dabaloota sirnichaatiif dabarseeti jira. Dabalataanis waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota hedduu to'ataa jiraachuu kana manee barruun karoora iccitii kun bakka tokkollee osoo hin hafiin gadhiifameen humnicha dadhabsuun balleessuu qabna jedha. Akkuma kanaan dura namoota nagaa magaalota Oromiyaa keessatti maqaa fuula haaraa jedhuun lammiilee nagaa hidhaa fi dirraa turan dabaloonni sirnichaa ammas karoora wal fakkaatu baafatanii sababa fuula haaraa fi kanneen warqaa eenyummaa hin qabne jedhuun duula hidhaa fi saamicha abbootii qabeenyaafi dargaggoota Oromoo ta'an irratti taasisuuf akka jiros kan kallattiin ka'ame barruu iccitii miliqeem OMN dhaqqabe kun ibseeti jira. Yeroo hoggantoonni fi miseensonni adda bilisummaa Oromoo hidhaa irraa hiikaman jedhame duulli taasifamaa jiru kanatti shirri qoqqooddaa karaa Abiyyi Ahmadiif waayileen isaatiin Oromiyaa irratti xaxamaa jiru kun carraaqqii Oromiyaa dirree jeequmsaa taasisuun murna tokko aangoorra tursiisuuf taasifamaa jiru waan ta'eef qaamni hunduu shira kanam jala dhaabbachuun fashalsuu akka qabu dhaamamaati jira. Bifuma wal fakkaatuun sirrichi baasii waraanaa geggeeffamaa jiruutiin baajata waggaa of harkaa fixachaa jiraachuus barruu kana keessatti amaneeti jira. Sababni ammoo gargaarsi alaa dhiibbaa dippiloomaasii dhaqqabeen waan dhaabbatee fi galiin biyya keessaa walitti qabame baasii waraanaatiin waan oleefi jira. Tuulaa idaa biyyattii irra jiru doolaara biiliyoona 50 caaluu fi hanqinni baajataa Itoophiyaa kan waggaa kanaam qarshii biiliyoona 129 akka gahee maddeen oduu adda addaa gabaasaa turuun isaa kan yaadatamu yoo ta'u barruun keessoo miliqee bahe kunis rakkoo mallaqaa sirnichi keessatti kufee jiru kan mirkaneessuudha jedhameeti jira. Waraana Itoophiyaatti adeemsifamaa jiruuf mariin furmaataa soquuf jaarsummaan Keeniyaa abdachiisaadha jedha yuunivarsiitii UKtti barsiisaa fi xiinxalaan siyaasaa Dr. Awwal Aloo. Kana kan dubbatan Dr. Awwal Aloo turtii BBC News Hours wajjin taasisanii yoo ta'u tarkaanfii Keeniyaa fi jaarsi araaraa olis eegoon Obasanjoo waraana Itoophiyaa nagaan xumuruuf taasisaa jiran abdachiisaadha jedhaniiti jiru. Ibsi hoggantoonni koongiraansii federaalaa Oromoo hidhaa ba'an baasan ergaa hin eeggamnee fi bu'a qabeessas jedhatee jira. Gabaasa BBC irraa arganneen Imaa Omartoo isinitti himaamu.
Ibsi hoggantoonni dhaabahan baasan ergaa hin eegamnee fi bu'a qabeessa dhaamee jaani ogeessa siyaasaa Itoophiyaa xiinxalan Dr. Awwal Aloo. Dr. Awwal Aloo waraanichaaf karaa nagaa fallee soqamuu irratti dhaamsi dabarsanii fi hidhaa hiikamuun isaanii marii biyyoolessaa bu'a qabeessa taasisuuf tarkaanfii dansaadhaa jaani. Yeroo ammaa waraana waggaa tokko oliif gaggeeffamaa jiruu fi gaaga'ama guddaa gaanfaa Afrikaatti uumeef falagochuuf yaaliiwwan jaarsummaa gurguddoo lama adeemsifamaa jiru. Tattaaffiin jaarsummaa gama pirezidaantii duraanii Naayijeeriyaa Oluseegun Obaasaanjoo kan amma bakka bu'aa gamtaa Afrikaa ta'aniin adeemaa jiru isa ijoo yoo ta'u kan gama pirezidaantii biyya ollaa Keeniyaa Uhuru Keeniyaattaan adeemaa jiru isa biraati. Tattaaffii lameen keessaa kan gama pirezidaantii Keeniyaa godhamu abdachiisaadha. Hunda hammataa fi kan abdii horuudhaa jaani Dr. Awwal Aloo. Pirezidaantiin Keeniyaa mootummaa Itoophiyaa qofa waliin osoo hin taane mataan isaa Itoophiyaa dhaqee ture. Gareen warra Oromoo fi gareen warra Tigraay waliin haasa'aa jira. Gameeyyiin Tigraay Naayiroobiitti argamanii warra Keeniyaatti dubbatu. Ameerikaan tattaaffii Keeniyaa ni deeggarti. Gamtaan Awurooppaas tattaaffii Keeniyaa waan deeggaru fakkaata. Kuni ammoo abdachiisaadhaa jaani. Jaarsummaan Keeniyaa abdii horuu kan fakkaatuuf Keeniyaan biyya ollaa humna siyaasaa guddaa qabdu ija taateef qofa osoo hin taane yaada araaraaf lafa keessee fi marii biyyoolessaa hunda hammataa rakkoolee bu'uuraa Itoophiyaa furuu danda'utti geessa jechuunis ibsani. Mootummaan Itoophiyaa tibba kana namoota siyaasaa hidhaa jiran garii hiikuun agarsiisa yeroo dheeraaf mootummaan Ameerikaa imaammata sirrii hin taane mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumaa jira jedhee komatu waliin haasaa bu'a qabeessa gochuu eegaluun waraanni kun xumura argachuuf dhiyaachaa jira abdii jehu horee jira. Dr. Awwal Aloos hidhaa hiikamuun namoota siyaasaa gara marii biyyoolessaatti seenuuf tarkaanfii gaarii ta'uu himu. Haa ta'u malee gama kaaniin mootummaan naannoo kaaba Tigraayi fi Oromiyaa bakkeewwan adda addaatti nama nagaa xiyyaaraan haleelaa jira. Dhiibbaan hawaasa idil addunyaa yoo itti fufe hunduu mariin rakkoo akka furan gochuu malaa jaani. Beektonnii fi dhaabbileen amaaraa hedduun hiikamuu hidhamtoota siyaasaa mormanii jiru. Waraanichi karaa nagaa akka xumuramus waan fedhan hin fakkaatu kan jaan Dr. Awwal Aloo. Waraanichi mataan isaa Itoophiyaan fuula duratti biyya akkamii akka taatu irratti garaagartummaa fedha jirurraa maddaa jiru. Dr. Awwal Aloo mootummaan marii biyyoolessaa amanamaa fi hunda hammataa akka gaggeeffamu ammallee tarkaanfiiwwan dabalataa fudhachuu qabaa jaanii jiru. Hidhamtoonni siyaasaa gariin gadi dhiifamanis irra guddaan isaanii hidhaa jiran kan jaan Dr. Awwal Aloo osoo waraanni gaggeeffamaa jiru garee kaan marii keessaa hambisuun mariin sun amanamaa hin ta'u jaanii jiru. Koreen badhaasa Noobeelii nagaa addunyaa Abiyyi Ahmad waraana kaaba Itoophiyaa dhaabuuf dirqama addaa qaba jedhe. Badhaafamaan Noobeelii nagaa bara 2019 Abiyyi Ahmad Alii waraana hamaa dhiiga dhangalaase akka dhaabuuf koreen badhaasa Noobeelii nagaa akka gaafate ajaansi Frans Pires gabaasetti jira. Dura teessuun koree badhaasa Noobeelii nagaa aadde Beeri Tereesiyaan Andersen waraana kaaba Itoophiyaa Tigraay keessatti dhiiga dhangalaasaa jiru bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad xumura itti godhuu qabaa jechuun gaafataniiti jiru. Jijjiirama siyaasaa deefi hawaasummaa qabsoo uummata bal'aatiin Itoophiyaa keessatti dhufeen gara aangoo kan dhufe bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Alii nageenya biyya ollaa Itoophiyaa Ertiraa waliin buuseen badhaafamaa Noobeelii nagaa addunyaa bara 2019 ta'uun isaa ni yaadatama. Haa ta'u malee osoo yeroo dheeraa hin turin bulchiinsa isaa jalatti Itoophiyaan dhibdee siyaasaa fi waraanaa hamaaf biyya saaxilamte ta'uun yakkii waraanaa fi dhiittaa mirga namoomaa hamaan bulchiinsa Abiyyi Ahmad jalatti raawwateeti jira. Badhaafamaan Noobeelii nagaa bara 2019 kan badhaasa Noobeelii nagaa fudhate Abiyyi Ahmad Alim Itoophiyaa keessatti beelaa fi haleellaa korniyaa irratti xiyyeeffate akka meeshaa waraanaatti itti fayyadame jedhamuun bal'inaan dhaabbilee mirga ilmaan namaatiif falmaniin balaaleffatamaatii ture. Waraana lubbuu kumaatamaa hobbaasee dhiiga hedduu dhangalaase dhuma itti godhuu fi nageenya biyyattii keessatti argamsiisuuf Abiyyi Ahmad itti gaafatamummaa akka qabu koreen badhaasa Noobeelii nagaa kun hubachiiseeti jira. Ameerikaan waraana waliinii Itoophiyaa dhaabuuf tooftaa dippiloomaasii akka hordofaa jirtu beeksifte. Yuunaayitid Isteetsi waraana kaaba Itoophiyaa dhaabuuf dippiloomaasii cimaa akka hordofaa jirtu karaa dubbii himaa waajjira dhimma alaa Ameerikaa Need Pirayisiin ibsiteeti jirti. Marii torbaan darbe keessa bulchitoonni biyyoota lamaanii waliin adeemsan qaama dippiloomaasiiti kan jedhan Need Pirayis
Afirra mumme ministera Ethiopia Abiy Ahmedin gara Ethiopia kani malan gamfa Afrika tier gamadda America kan turan Jeffrey Feltimani fi amma bakka isani kan buan David Satara Fielding President Dry Nigeria of ergamadda gamta Afrika wale segon obasanjom warani chat omure tigodofo jecha kacharanis ipse chichram rakko Ethiopia ke sati mudate furmata umay tigodof American hoggan totam gamfa Afrika fi gamta Afrika wajin hojjeta akka jertos net price ipsani chichram mari bilbila mumme ministera Ethiopia Abiy Ahmed President in America Joe Biden Tysonin Biden wa ena mota naga halilak lensatin ajje famanifim sarbama mergana moma hara wata majrun yaddo kakaban ebsani jiru jechun ebsani tijrum yakota namoma Ethiopia ke satira wata man qorachuf American Commission wala ba manamare mergana moma tin tibba darbe hunde famya kade garto fi ajenno cima akak abdo dobbi hima ministera dimala America net price himani tijrum Biyota barakuma la mafdik demi toko kesa gaga amana moma olana kesu misan kesa Ethiopian takkatawun abani motu mota gamto mani ifomsem. La bata motu mota gamto mani ti wajirak indesa de garsana moma ochan. Akka ibseti biyota barakuma la mafdik demi toko kesa gaga amana moma olana kesu misan kesa Yemen, Ethiopia, Democratic Republic Congo, Afghanistan, Sudani fi Syria da jadem. Gama brati nuho. Ifamam gama bratin honge Somalia fi Ethiopia tim mudatem barakuma lama fi digdami lama kana kesa yaddo la mili miliono ta akate international rescue committee nipse tijram dabalata kamnam. For the first time, Ethiopia features in the top five of the watch list. This can be attributed to Prime Minister Abiy Ahmed's war in northern Tigray province. Biyota barakuma la mafdik demi toko kesa gaga amana moma olana kesu misan kesam Ethiopian takkata udapan ni motu mota gam tomani fomsem. Dabata motu mota gam tomani ti wajirak indesa de garsana moma ochana kebse tim. Biyota barakuma la mafdik demi toko gaga amana moma olana kesu misan kesam Yemen, Ethiopian, Democratic Republic Congo, Afghanistan, Sudani fi Syria dam. Warana waggota fi Yemen kesa ti adem si famature hor dofe la mili miliona la kaman de garsana moma hamaf saat lamun gaga mahama kesu misa. Ati jrom dabata motu mota gamto mani ti wajirak inde sade garsana boma ochan ibsakara fula twitter ay satim basen biyota bara franjota darbe kumala maf diktemi toko kezam gaga ma de garsana boma olana ke summe san kezam Yemen sadar kadura rakti argamtim namon ne biya Yemen ke sati de garsana boma barbadan miliona digdami afurtuk asadi akatem ragan dabata motu mota gamto mani konne mollisam Yemen tiane Ethiopian biya rakko de garsana boma hamam Barakuma lamaf digdami toko kesa kesumme sitedam barakuma lamaf digdami toko kesa Ethiopia kesa tilam million miliona digdami toko tuk asadi de garsana momafim e gumsa kan barbadan yotan kanafa mora kon siyasa fi ibden waranam bor akate ibsamati turem warani walini Ethiopia kaba fi giddugale sabiyetti dabalatem adem sifama ture rakko de garsana momafi di tamargana momahama hort of season lamile biyetti miliona talakkaman rakko hamaf satre chichram warana fi ibde siyasa biyetti kesa ti adem sifama Ajuro ratim balan honge fi wera rehawan nisara kode kersana moma akame sutodo batamam. Gama beran Ethiopia fi Somalia ambala honge tim barakuma la maftik dami lama kesam arako gudda kesum mesu akadan dan international rescue committee nipse tijram. Honge namma Ethiopia fi Somalia kesat timudate waggota afurtama asia dola milia miliono tate eja chon. Dapani international rescue committee ayokan kore bararsa idal adunya nipse tijram. Aka kore bararsa idal adunya jadu ti Ethiopia fi Somalia biyota digdama barakuma la mafdik dami lama kesam bala hama kesati tarifa man kesati argamum. Biya Somalia ti directory committee bararsa idila dunya yokan international rescue committee Richard Crozer si halina moma Ethiopia fi Somalia jiru hamma ta da jechon ibse tijram. Aka Richard Crozer si jedetin gamfa Afrika kesati wakti le roba roba male darbun hank nimit anyata muda tijram. Sababa kan Afgan fi Afrika rakko hama ke summe sajertem omman niko dan saf saat lama ajaran cedem. International Rescue Committee UN tim wajarak indesa de gersana moma wabe faccuna kagabase tim. Aka dunya ti barakuma lama afdik demi lama namoni de gersana moma parpadan miliona di balama af sotomi shanir ragaram. Miliona di balama af torbata mi afurit te kudda te cedam. Sadar ka dunya ti barakuma lama af kuda sagal kesana mota afurtami shan kesa namni toko de gersana moma parpadam. Barakuma lama afdik demi lama kesam mona mota sotomi sadi kesam.
namni tokko deeggarsa namoomaa barbaada garuu bara 2022 keessa namoota 29 keessa namni tokko deeggarsa barbaada jechuun ibseeti jira akka UNFWA projectanitti biyyoota 63 keessatti namoonni miliyoona 188 gargaarsa namoomaa barbaada kanaaf ammoo baajata doraala miliyoona 41 barbaachisa jechuun ibseem biyyoota kanneen keessa Itoophiyaa fi Soomaaliyaa rakkoo waraanaam hongee fi weerara koronaa vaayirasiitiin akkasumas dhibdee siyaasaatiin biyyoota rakkoo kana keessummeessaniidha hongee kaaba keeniyaa soomaaliyaa kibbaa fi baha Itoophiyaatti muudate miliyoona 6.4 deeggarsa tantamaa akka barbaadan ejensiin deebii balaa tantamaa UNFCCC ture baha fi kibba oromiyaatti godinaalee akka baaleen booranaam gujiim shawaa baha fi kanneen biroo keessatti balaa hongee muudatee fi mootummaan balaa muudatu dursee ittisuuf qophaa'uudha burraa kan ka'e beeyladoonnii fi bineensonni kumaataman lakkaa'aman yoo dhuman lubbuun namaa gaagama guddaa keessummeessaatii jirti yeroo ammaa godina baalee baha aanaalee akka daawwee sarar daawwee qaaccan raayituum laga hidhaa saweenaa fi kanneen biroo keessatti beeyladootaa fi namoonni kumaataman lakkaa'aman deeggarsa lubbuu baraaruun atantamaa barbaadaatii jiru kana hordofee international committee riskiun ibsa baaseen biyyoota 20 bara 2022 keessa rakkoo hamaa keessummeessuu danda'an keessaa Itoophiyaa fi Soomaaliyaan isaan tokko jedhe amidst droughts famines and conflicts each day Oduu keenya xumuraatiin lammiileen Oromoo biyya Saudi Arabiyaa manneen hidhaa garaagaraa keessatti argaman rakkoon keenyaa furmaata argachuu hin dandeenye jedhu. Oduma walqabateen biyya Somaaliilaandii magaalaa Hargeessaa keessatti waraanni mootummaa lammiilee Oromoo baqattummaan achi keessa jiraatan humnaan gara biyyaatti deebisuuf namoota nagaa adamsanii hidhuun daraa hamaa irratti raawwataati jiru. Gabaasa bakkeewwan lamaanii kan qindeesse Faayizaa Eliyaasiim. Dalattoonni Oromoo biyya Saudi Arabiyaa manneen hidhaa jiizaan xarii qalqarjii shumeessii fi kanneen biroo keessatti argaman ammallee rakkoon nuti keessa jirru furmaateen arganne sababii ta'eef lubbuun namootaas guyyaarraa guyyatti haala gaddisiisaa ta'een dabraa jiraa jiru. Dubartii ulfaa dabalatee daa'imman haadha faana mana hidhaa kana keessa jiran rakkoo hanqina nyaataa fi dhibeelee adda addaatiin saaxilamuun lubbuun isaanii dabraa jiraachuu odeeffannee jirra. Guyyaa lama dura dubartiin ulfaa hidhaa keessatti yaala baqaqsanii hodhuutiin daa'ima kan deesse yoo ta'u sababii namoonni mana hidhaa keessatti walitti baay'ateef lubbuun daa'ima kanaa akka dabartee fi haatis rakkoo fayyaa hamaaf saaxilamuutu himama. Kana malees namoonni dhukkubsatan baay'eedha jedhama. Keessumattuu wayittiin amma keessa jirru qorra ta'uun walqabate waan uffannu hin qabnu lafa baay'ee qorraa irra ciisaa jirra. Kun ammoo akka qaamni keenya hadoodee of wallaalu nu godhee jira jechuun dubbatu kanneen dhaawwamanne dubbise. Namni as mana hidhaa keessatti dhukkubsate yaala argataa hin jiru sababii ta'eef lubbuun namoota dabraa jira. Kanaaf ammoo qaamni dhimma kun ilaallatu marti karaa isaaniif mijateen furmaata nuuf barbaada jechuun dhaammatanii jiru. Rakkoo lammilee kanneen irra gahaa jiruuf gama bulchiinsa mana hidhaatiin irratti hojjetamaa jira jennee wayita gaafannetti nuti akka isin gara biyya keessanitti galtaniif dhimma keessan qaama dhimmi ilaallatu biraan ga'uuf yaalii cimaa taasifnee jirra. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa akka isin galtaniif fedha hin qabu nuun jee jechuun dubbatu lammileen kunneen. Yaalli yeroo nuti nuuteeruudhaan hukumsi takka takka harkaan namaa kenna laashareen deemu jara biratti xiqqaannee akkana jiraachuu jirra. Mana hidhaa kana keessa namoota hamma 450 ol ta'antu jira. Kana keessa isaan ji'oota 9 fi 3 ol tursiifamantu jiraasii jiru. Kanneen ji'oota 4 fi 3 oliif hidhaman iddoo tokkotti walitti qabamuun rakkoo hammaataa keessummeessaa sababii jiraniif namoonni haala keessa jiran isaan jibbisiisuurraan kan ka'e mana fincaanii keessatti uffanni sun lubbuun isaanii dabartees hedduu akka ta'e himu. Oduma walqabateen lammileen Oromoo biyya Somaaliland magaalaa Hargeessaa keessa jiraatan rakkoo nageenya hamaaf saaxilamnee jirra jechuun komatane. Magaalaa Hargeessaa keessatti waraanni mootummaa lammilee kanneen humnaan gara biyyaatti deebisuuf namoota adamsanii hidhanii dararaa hamaa irratti raawwataa jiru. Kanneen isaan jalaa bahuuf yaalan ammoo reebicha cimaa erga irratti raawwataniin booda ajjeesanii bineensa nyaachisuu jaane isaan dhaawwamanne dubbise. Gochi amma waraana mootummaatiin raawwatamaa jiru kun shira uummata Oromoo fi Somaalee walitti buusuuf ta'ee jaame mootummaa balxaqannaa fi kan Somaaliilaandiitiin hojjetamaa jirudha jechuu lammileen kunneen. Bu'aa ta'e walumaa galattu mootummaa Boorisii osoo cafa guddiruu agarre
leenchi nama nyaatisanillee kanuma mootummaati bakkatti qabanii abbaan leencha achuma jira mootumma wajjin kaleerrata qaba. Aboo isin maarraan dubbanne warra isaan deeggaruta kallee dubbanne isin maarraan dubbanne hundi lukunu manni kunu mata oromooti namni chelsiri jaraaja. Maal mootummaa Itoophiyaatti mootummaa Somaaliland walquba qabaniiti akkana godhu jira. Silaa mootummaan Itoophiyaa waan kana kuman qabaanne isaanu ittiin dhiyaata ni beekna Somaaliland ni beekna. Dubbachaa jirti miidiyaan isaanii hundi dubbachaa jira uummata oromoo akkanaan cinkaa jiran jechaa dubbachaa jiran Somaali ni beekti. Waggoota afran dabraniif lammileen baqattummaan Somaaliland magaalaa Hargeessaa fi kanneen biroo keessa jiraatan fedhii isaanii malee dirqisiifamanii gara biyya isaaniitti deebifamuuf namoota lakkoofsaan hedduu ta'an butoon mana hidhaatti kan galchan yoo ta'u ammas gochi baroota dabran lammilee kanneen irratti raawwatame irra deebiin mudachaa jira. Babbaan eegaluu fi sodaa cimaa keessa jirraa jiru. Baqattoonni kunneen waajjira UNHCR kan biyya sanaa fuula durattis bahanii yoo falmatanis humnoota poolisaa biyyattiitiin reebichi cimaan irra gahuu dubbatamu. Dubartoonni dirqisiifamuun gudeedamu akkasuma qabeenyi isaanii dirqamaan irraa saamamaatiin jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorki oduun har'aaf jennee kana fakkaatan siraa isa baatu eegama ogummaa kaameraa fi diitiraatiin tuujii Mohaammed Nafaana ture qophiileen Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitti fuugama kiyyaan turte gaarii.